Ashama harka fuune hordoftoota ganna YouTube nagaan isiniif haa ta'u akkam jirtanii nagaa keessanii annagaa kooti galata waaqayyo isinis baga nagaa taatan jecha har'a jechuudha baay'ee gammadeen jira jechuudha gammachuun kiyya akkasiin gammachisiisu abdiin qaba jechuudha inna jirtanii argitanii inna jechuudha warri maatiin aan taani maatiin haa taa'in jajjabeessanii saskiraabii godhaan isiniin jedha gara bilisina jajjabeessanii maaliif isin jabaadhoo naan jettananis immoo adalumaan hin jabaadha deema viidiyoo fi amma dhumaan haalaalaa anuu kochuudha bayyisuun sanuu viidiyoo gadi furuudha fi daatanna didee jira maaram jechuudha viidiyoo tokkitti gadi furu sa'aatii 3 narra fudhata jechuudha amma gadi buute jechuudha. Na please naalalai please gawa ayo sinima karata bakar sinima karachun barbaada chulo malifis amma chulo ya data dabrin kafalta wan baay'eetu jira jechuudha እና isuma kana ayyummoo hammasanii otoo hin danda'ee naaf odoo hin danda'ee qolcha sanii galee odoo yuutuubiin balee naa kafalee yaw boorsaa keessa fuutee itti guuttaa na ulfaata sanii galee immoo odoo warra argachaallee itti guuttee rakkisaa shaggaa ture jechuudha yaw sin immoo yaw macheen intarneetii madaan miti waan ta'eef itti naa banaayii warri silkii lama qabdan silkii lamaanii warri tokko qabdan immoo tokkichumaanii na jajjabeessan siniin jedha na kalsii uffadheen jira immoo qorra rooba waan ta'eef yaw waqtiin beeksu qaba waqtii roobatii siniin jedha እና ከዚህ ቦርሞ ከዳህነ ብረቲዳ ዋዜማዳ ባጌቲ ሲንገይ ማርቲ ከሰኑ ባጌቲ ሲንገይ አቢን ባይጎን ማኑ ገ እንደ ከሰኒሞ ወጋራ ብየ ከሰኒ ትገልተኒ ብየ ከሰኒ ተነመደበርሶ ሲናታሲሱ ሲኒ እንጀዳ እናይ ገመቹን ከ ማይነውተኒ ስልኪ ከነ ጀቹራ akkuma biyya malate juma akkuma fide dhufetti ni jala tabalashee ture jechuudha addisi normaali waa tokkotti nu hojjenne jechuudha addisi isaadha tin isaa yoo sinitti nan agarsiisa jechuudha inna ni jala tabalashee ture jechuudha dhugaa baay'ee tokko ni na aari jechuudha bakka boolee ga'ee jedhu silkii lama qaban lamaanuu ciccic narkatti jedhe dhugaa waaqa inna obboleessi kiyya booleetti yoo na eegu inna booleetti na eegu narkatanii kana silkii jechuudha bishaan fakkaatti maaliif ittiin fayyadamne qaba እና silkii lamaanuu harkatti dhaabbatan mucaan booletti na eega jira waan ta'e maaliin itti haasa'u nan gurguru waan tokko intii na gaafate jechuudha koodii na gaafate lakkaa innidha daa'imni intii ofirraa fide jechuudha jira miti fakkeenyaaf wanti gibbira gabbartu tokko jira miti waan akkasiisan qabaydaa jechuudha እና silkii lamaanuu na dide dhugaa waaqa jechuudha ganaan silkiin tinii jedhee ture injoolleerraa ganaan mootu lakkoofsa biraazilii immoo sammuudhaan qaba ganaan telegiraamii maqaa namaatiin bansiisee achi keessa seensisee maqaa kiyyaan bansiisee lakkoofsa kiyya kan ittiin bane nan beeka telegiraamii nan beeka waan ta'e ganaan namarratti bansiisee lakkoofsa biraazilii san fuudhee akkasitti dawwalee boolee akkan gaheetti jechuudha argitanii waaqa isin jira waan nan ta'e waaqa isin jira roobni rooba guyyaa san jechuudha rooba jechuudha baay'ee tokko rooba inni daa'ii rooba keessa dhaabbatee na eege taaskii qabee jechuudha inni akkasan ta'e bakka amma baqqaanii inni kun na dinnaan maalan godhee isa san tokko sunis baay'ee bareeda jechuudha inna isa san immoo karaa zaliidha kenne jechuudha hojjisiifadhu jedheen kenneefi kuma lama mana hojjisiise natti fakkaate inna inni hojjisiifate ani immoo isa kana teechiseetuma jechuudha maal akkas torbee tokko mana teechisee tanan adaamatti kenne jechuudha kennee tanan ofii kiyyaa immoo addisii amma kinoo kan itti sini waraaba jiru kan kuma 22 pilaastik kan akkanatti gubbarra godhan kana wajjin jedhee kuma 22 fi 300 akkasitti jechuudha jamti isa kana kan gurraacha kanatti godhan jechuudha jedheen akkasitti bite jechuudha dhugaa rabbii ammoo
isa kana achumatti kennisiifadheen dhufe kan maali bakka gurgurinaan jiran beektu akka namatti nutti gurgurinaan jiran naggaadeen jechuudha. Maaliif silkiin baay'ee tokko bareeda silkii jaalatanii jechuudha. Akka namatti nutti gurgurii nuti hojjisiifannaa hin hojjisiisinii akkamatti nutti gurgurinaan jiran. Ani immoo hin ta'u hin bakka yoo lamaa yoo ta'e tokko viidiyoon ittiin hojjetadha waan ta'eef tokko immoo nan qabadha ittiin fayyadamaa jedhee tanaan dhiisa jechuudha. Hin gurguru jedheen dhiisa birrii naa kennanii jechuudha. Amma garuu isa kana kan hojjisiifadhee 2,800 hojjisiifadhe 2,300 malee jedhanii didanii jechuudha. Gaazan bakka karakkaree 2,800 hojjisiisee bagan hojjisiise maaramii jechuudha. Bakka baay'ee tokko natti tolee jira mabeete baay'ee tokko intini jedhee jira bakka jaaladhee jira maaliif silkii lama yoo ta'e hin beekamu tokko yookaan chaaddara salaa fixuu danda'a bakka yaa yuutuubiin keemmoo asirrallee hin jira karaarrallee hin jira jechuudha lachuurra iyyuu ni jira tokko yoo chaaddarii jalaa fixate kan ta'e tokkoon immoo itti fayyadama jechuudha. Kanaa jedhee kana hin dhiise jechuudha tokko birrii bichaa laallee jechuudha wanti intini jennu baay'eetu jira jechuudha. Innaan kana nyaata maayini basma'a. Innaan noormaali lukmanna nyaata dhugaa kaalsiin goradhee ani kaalsii mana keessa hin goradhu garuu amman goradhe malee qorraa jedhee innaan isin jedheetu mana nyaata dhuguu jechuudha. Innaan jechuudha yeroo tokko birrii bichaa laallee bakka wanni yoo wanti lama of bukkeedha qabaanne silaa tokko yoo nan qaba maal nu godha jenna jechuudha. Garuu nu fayyada jechuudha dhugaa bakka maaliif tokko yoo kan gurguru taane immoo bakka chaajjar jira yookaan masalas kufuu danda'a kun beekamu bakka wanti ta'uu danda'a miti gaafsan birriin atarra wanta tarra birriitti jirtu gosa yeroo san birrii san dhumuu danda'a waan ta'eef deebistee wanta san bituudhaaf illee sitti ulfaata jechuudha. Kanaaf wanta lamni hin barbaachisu wanti taa'ee fi maaliin hin badu jedhanii maaqni wayii jira wanti taa'ee hin badu jechuudha. Akkas jechuu barbaadetanii isinis immoo akka kanatti gaafa silkiin keessa maalis ta'u gaafa waan tokko lama wal bukkeetti qabaatan tokko itti fayyadama tokko ol kaawwadha maaliif gaafa rakkattan isin fayyada jechuu barbaadetan jechuudha hordoftoota kooyi. Innaan dhugaa dubbachuu yeroo san gurguree raadde birrii yeroo san nan balleessuu hin danda'u waan tokko hin bituu hin danda'a yaa jirtu bitaree yaa nuti warra shamarranii kuffaan bakka waan bareedaa kana yoo dammo uffata bareedu maal akkas yoo argine iji nan bita jechuudha dhugaa waan tokko taneessa godha kun bakka wanta inni raafatamne yookaan waan tokko hin bitaanii yaa bagan hin binne jedhee nama gammadeen jira jechuudha. Minna bakka baay'ee natti tolas immoo hojjetu fotoon isaati yoo fotoollee kaasuu fotoosaallee baay'ee tokko bareeda jechuudha. Innaa amma aadaamadha jechuudha. Obboleessi koo naa ergee obboleessi kee naa ergee shufeeritti jechuudha. Shufeeriin naa ergee shufeeriidha ammoo dhaqee ani immoo manna haaraa bishooftutti dhaqee fudhadheen dhufe jechuudha. Innaa kanama bartee immoo na jettan baradheen jira inshaallah. Sejambarti ni buku ya taski dengan link tuante ani durani yoroma di ko berjuran kata mam pokoknya yumbe kuwa garuga asalla ke sabai ahli dufe la gizi pasport murad ke sabai kazam wala devise yo medical minamini jiran kala ke sabai ittegale bakka kanana no wana ko be ko ke shi mal be ku jichu amma jichu gana ያው አዳም ኩቴ ተገጋ ጅራራ ከመነ ማዳም ጅሩ ጅቹራ እንትን ሄዳ ወጤ ወጣ ጅራቹ ወጤ መስራ ወደቻ እንደ ያው ጾም ዳዋንቴ ሰዓት የሚሳጋ ጅራ ዋንቴ መብራቴን ማጅርቶ ጅራ ስቶፍ ላይ ነው ጀዳን ትሪ መብራቴ በቃ መብራቴ እንግዲህ እንቴሱ ጅሩ ነው ፊዲ ሰው ሰዓት እንጀሬን አካ እንትንና ያላና አምኔ ከሰሊና ያላና ቦደም ቦን እንደፍሰው አንዴ isa jedheetanii yuullaalu kasal jala xiqqaasha jira wanta isatti dabalachuu deebitananii akkuma mana madaamii jiru tananii viidiyoo addaan kukkutaa hojjechaa jira jechuudha. Nama xiqqoo amma isinitti agarsiisure mul'ata kinoo ta'e ani baay'eellee intanii koo agarsiisuun jaaladhu miidiyaa kanarratti dhiifama naa godhaati jechuudha. Jaaladhu jechuudha jiraamti jenee. Kawan mendiyonya tadi jodoh kan
waraabni tokko jaaladhu dhugaa dubbachuudha. Jaaladhusi hin godhu fuulduratti illee waan akkasii kan hin godhu jedhee yaadasi hin godhus immoo dura. Bakka waan hundi waan agarsiisan tokko jira miti yoo uffatanis kan inni irraa bareeda maal akka jedhu amala akkasiisan jaaladhu ifa manaa godhaati jechuudha waan jechuudha. Inni achirra baay'ee tokko gammadeen jira dhugaa seerri kiyya bakka amma irra caalaa danda'uun kan fayyadama jechuudha maaliif kan baay'ee natti tola jechuudha nan jaalladhu qaba. Kabariisaa kana minaa jaallattan nan jedhin osoo hin taane bakka antinni isaatu yoo jira baay'ee tokko bareeda jechuudha waaqa. Isa nama viidiyootti waraabu kanarra isa kanatu nama waraaba. Garuu gatiin isa kanatu caalaa dhugaa waaqa jechuudha. Inna yoo kana manatti gatii tanan yoo viidiyoo yeroo ba'ee keessa deemu waraabu yeroo tokko sitti ulfaata maaliif silkii dingatan harkaa fudhatan jettee ni intin jechuudha. Safara asii miti jechuudha Adaamaatti yeroo wayii gaafan guyyaa wayiillee waa'ee suuqiin deema kana mana jee viidiyoo hojjete tokkotti namitti wayita kana jette akkasitti asitti baay'ee hallanyaadha jette namni asitti hallanyaadha asii osoo fudhatanii asiin fiiganillee waan tokko arguu hin dandeechu jechuun akkasitti maal jedhama mazoora qaba akkasitti kan keessa galansiini galee innaafi kanaafi sitti asitti hojjetiin viidiyoo dingataa yoo achirra darbooyyuu dhugaa injetti jechuudha. Boorsaa keessaa maaragaan qabadha silkii keessaa maaragaan qabadha jette jechuudha dhugaa waaqa jechuudha. Gaafsa ni kaase silkii yoon karaarra deemu viidiyoo hin waraabu jechuudha. Asitti yoon hamma gibbii keessa bahu yoo taasisan jechuudha. Yoon hamma gibbii keessa bahuu fi bakkeen taa'u bakki aqaamii yoo ta'een alatti viidiyoo waraabu jechuudha. Ala yoon bahu waraabu jechuudha. Maaliif silkiin nama nani beeku silkii kuma meeqatamaan bitanii silkiin kan jalaa badeetu jira. Yooduma viidiyoo kana deemanii achi deemanii soo waraabanii jalaa fudhataniitu jira jechuun nama beeku jechuun namatti dhiyaadhu jechuudha dhugaa waaqa. Saba kana waan ta'eef nan sodaadha in waraabu jechuudha yookaan bakka haqaamii tokko bakka namni hin jirre bakka jiraa miti akka sanitti waraabee daddalee silkee koo boorsaa keessatti deeffadhe boorsaa koo qollofa malee akkasitti on karaa deemu nan ba'ani garuu ko nan ba'a jechuudha waan tokko laallachuu nan ba'a garuu addan ba'u kanaan waraabu mana achi oolee amma fakkiin silkii fudhadhee silkii kana fudhachuu deeme jechuudha. Silkii fudhachuun deema bakki kanaatan deema jedhee dura osoo waraabaa deemu nan danda'a taaskii keessatti garuu yuuni bakka nan sodaadha dingata silkii kun harkaa fudhatu jedhee nan sodaadha. Innaa kana kanaaf jechuudha sodaachuun inni barbaachisa jechuudha. Yaa'u yeroo keenya amma kanatti yaa'u xiqqooshi inni ulfaata waan ta'eef inni akkas jechuu barbaade tananii hordoftoota koo wayii silkiin kiyarraa kana fakkaatti silkiin kiyarraa jedhama viidiyoon kiyarraa kana fakkaatti waan na wajjin turtanii guddaa tokko galatooma isinin jaaladha baay'ee tokko isinin jaaladha yaa'u laayifiidhaan illee nan dhufa waan ta'eef na jajjabeessaa yaa'u ulataa keessan ani isinii deebiseet illee fixuu baadhu waaqayyo irraa ni argattu waan namni gaafa namaaf waan tokko godhu nama sanirraa waa eegutu hin taane waaqayyo irraa nan argadha jedhee yoo godhe ni argata malee ani ulataa keessa isinii deebisuu hin danda'u. Anarraan illee nagee na jajjabeesse hamma sa'aatii kana guyyaa kanaan kan akkan ga'u akka moonii ta'ullee kan na taasise isin na jajjabeessuu keessanii fi dhugaa waaqayyo warri silkii lamaanis tokkonis waan qabdan na bira dhaabbattan waaqayyoon sinaa eebbisuu eebbifamaa karaalee waaqayyo bakka jirtan isiniif haa baay'atu guddaan isin jaalladha. Isinis immoo akkuma kanatti biyya ormaa galtanii biyya keessanitti deebitanii yaa nama ijaanis wal argii wal jajjabeessu waaqayyoon nu haa taasisu isin jedha baay'ee tokko isin jaalladha baay'ee tokko isin kabaja nagaanaaf taa'ee. Silkiin qaba gaara tokko nagaatti ishee.